nuti adii uffanna. Nu biraa homaan duune nuti nagaha qabna. Wanti gaddinuuf hin jiru nuti adii uffanna. Qe'een teenna gammachuu maal waan taaneef gaddina. Madaa hin qoorre qabnaa mee nu dhiisaa jarana. Madaa hin qoorre qabnaa taa'aa nun tuttuqinaa. Aarii ho'ituu qabnaa taa'aa nutti hin kaasinaa. Nuti yoomillee taanaan nagahuma barbaannaa. Akkuma safuu fi aadaa keenya ganamaa jaalalaan mo'uu feenaa. Yeroo ammaa kanatti sanuu naannuma keennatti afaan keenyaan kadhanna, afaan keenyaan lallabnee waaqa keenya faarfanna jedhanii wal kadhachuun naman ajaa'ibu jarana. Dubbiin amma deemaa jiru dhimma amantii qofaa miti. Sirritti xiinxallinaan dhimma saba bal'aati. Dibaan isaa amantii ta'us keessa isaa yoo ilaalan dhimma bu'aa dhabuuti. Wal dhageenna taanaan waan tokko isinitti himaa. Xaxaan kun furamnaan rakkoo hedduutu furamaa. Hidhaan kun hiikamnaan waan hedduutu hiikamaa. Ammas akkuma durii garnu qabuu barbaaddu. Ammas akkuma durii lafee nu qorquuf yaaddu. Ammas akkuma durii nu salphisuuf gadooddu. Ammas akkuma durii gadda keennaan gammaddu. Silaa ajaa afaan keetii funyaan kee hin fuunfatu malee osoo beektee akkatti ajooftu. Hedduu haasa'uu miti silaa afaan keetuu addaan hin banattu. Wanti jarri sunniin hedduun hin hubanne falmanneeti malee salphatti as hin geenne. Namaa gadi taanee itti tuffatamnee dirraaf lubbuu keenya osoo hin qusatin hunda aarsaa goonee lafeetti cabsinee dhiigatti lolaafnee as geenne malee akkuma salphaatti lafumaa kaaneetiin iddoo kanan dhaabbanne. Tokkoomuuf tokko ta'uu warra addaan hin baafanne walii walitti firoomneetiin malee kan jidduutti rakkanne. Rabbii tokkocha malee wanti biraa hin jiru kan filannoo biraa hin qabne. Bar wal dandeenyeetii miti, bar wal kabajneetii miti. Nutu isin dandahe kan isiniin maluun caala nutu isin kabajee guyyaa har'aatiin isin gahe. Hammachuu qofaa miti mataarratti isin baanneetiin kan isin geenne. Mataarraa of buufnee walqixa dhaabbanna gaafa isiniin jennu yoo isinitti mijoofne baddu baddi malee ima of duuba deebinee ija sareen dhiiqne. Erga kabajaan keenya madaala jaraan kaafne, erga gaafiin nu kaafnu tokko deebiin arganne, erga nagaha barbaaduun keenya fala fiduun dandeenye. Maaliif imimmaan bahuu dhiiftee dhiiga maktee hin boonne? Maaliif gurraacha uffatuu dhiiftee cilee dibattee yaane? Maaliif iyyitee dhiisuu diddee maraattee qullaan deemne? Maaliif rifeensa ciruu dhiiftee morma murtee hin duune? Osoo kan hafu ta'ee duruma hin jalqabamne amma erga jalqabnee xaxaa meeqa dabarree iddoo kana geessine. Of duuba deebi'uun keenya tasa waan hin yaaddamne. Osoo jarri iyyituu, osoo jarri of cirtuu, osoo jarri hin cal'ifne kan itti aanuuf qophoofnaa isa kana goolabne. Kan biraas milkeessuudhaaf gamtaaf tokkummaan kaana jalqabnee addaan hin kunnu hundasaa galmaan geenna. Milkii hunda kennaa immoo gammachuun kabajanna. Mul'annee wal mul'ifna eeyyan nuti adii uffannaa.